Obbo Lammaa Magarsaa dabarfamanii akka kennamaniif mootummaan Itoophiyaa gaafate. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kan turanii fi yeroo ammaa Dhaabbata Nyaataa Addunyaa keessatti gorsaa ta'uun tajaajilaa kan jiran Obbo Lammaa Magarsaa dabarfamanii akka kennamaniif mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti dhiibbaa taasisaa jiraachuun dhaga'ame. Mootummaan Itoophiyaa Obbo Lammaa Magarsaa dabarfamanii akka kennaman gaafachuun dhaga'ame. Itaamaajor Shuumii Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaa Birhaanuu Juulaa fi Komishinara Poolisii Federaalaa Dammallaash Gabramikaa'el dabalatee qondaalonni Bilxiginnaa hedduun irra deddeebiidhaan gaaffii kana dhiyeessaa turanii jedhame. Biyyi Obbo Lammaan yeroo ammaa keessa jiraachaa jiran Xaaliyaanii yoo ta'u, mootummaan biyyichaas dhimma kanarratti Obbo Lammaa haasofsiisuun himameera. Kana qofaa osoo hin taane hordoffii jabaa jala akka jiranis itti himuu gabaasni arganne kun ni ifoomsa. Namoota gara aangootti isaan fidanii fi sirna diriirsaniif hedduu ajjeesuun, hidhuunii fi ganuun ijoo dubbii ta'anii kan turan Muummichi Ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmad amma ammoo aangoo gadhiisuufiin gulantaa kanaan kan isaan gahan Obbo Lammaa Magarsaa dabarfamanii akka kennamaniif gaafachuun barame. Jalqaba Obbo Lammaa Magarsaa dabarfamanii akka kennamaniif jilli tikaa Obbo Sisaay Tolaatiin durfamu gara Xaaliyaaniitti imalee turuun himame. Gaaffiin yeroo sanatti dhiyaates Obbo Lammaa Magarsaa shororkeessota waan deeggaraniif qabaatii nuu kennaa kan jedhu yoo ta'u, deebii utuu hin argatiin hafee jedhame. Gaaffiin kunis kan dhiyaate Waraana Bilisummaa Oromoo fi Bilxiginnaa gidduutti mariin araaraa marsaa lammaffaa Taanzaaniyaatti osoo hin eegaliin dura akka turetu himame. Mariin sun milkaa'uu dhabuu booddee dhimmi Obbo Lammaa Magarsaa qaamolee olaanoon qabamuun Komishinara Poolisii Federaalaa Dammallaash Gabramikaa'el gara Xaaliyaanitti imalee hoogganoota Isteet Poolisii biyyattii wajjin dubbachuu maddeen oduu himaniiru. Haa ta'u malee gaaffii Obbo Lammaa Magarsaa dabarsaa nuuf kennaa jedhuuf deebii gahaa dhabuutu himame. Isa booda ammoo jiilli Itaamaajor Shuumii Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaa Fiildi Maarshaal Birhaanuu Juulaatiin durfamu gara sanatti imalee turuun himameera. Fiildi Maarshaal Birhaanuunis Raayyaa Ittisa Biyyaa kan lolaa jiru garee shororkeessitootaa Lammaa Magarsaa ijaaree bobbaase jechuun kanaaf amma qabaatii dabarsaa nuu kennaa xalayaa jedhu qabatanii garas imaluu gabaasni Itiyoo Fooram irraa arganne ni addeessa. Haa ta'u malee gaaffiin ajaja Raayyaa Ittisa Biyyaa Xaaliyaaniif dhiyaate kunis otoo hin milkaa'iin hafuun himameera. Ministeerri Dhimma Alaa Xaaliyaanis dhimma kanarratti Obbo Lammaa Magarsaa waamee haasofsiisuun dhaga'ameera. Ministeerri Dhimma Alaa biyyattii Obbo Lammaan hordoffii jabaa jala akka jiran itti himuun mootummaan Itoophiyaa dabarfamanii akka kennamaniif gaafachaa jiraachuu eeree hojjettoota Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii tiksuun dirqama isaanii ta'uus achumaan hubachiiseera. Obbo Lammaa Magarsaa Dhaabbataa Mootummoota Gamtoomanii jalatti kan hoogganamu Dhaabbata Nyaataa Addunyaa keessatti gorsaa ta'uun hojjechaa jiraachuun ni beekama. Mootummaan Xaaliyaanis hojjettoota akkasii tiksuuf dirqama waan qabnuuf dabarsinee hin kenninu jechuun yaadicha kufaa godheera. Haa ta'u malee haleellaan akka sirra hin geenyeef of eeggannoo cimsi jechuun Obbo Lammaa gorsuu gabaasni kun ni ifoomsa. Mootummaan Itoophiyaas karaa sana milkaa'uu dadhabnaan dhimma Obbo Lammaa kana karaa Xaaliyaanitti Ambaasaaddara Itoophiyaa kan taate Dammituu Hambisaa hordofsiisaa jiraachuun himame. Kanaafis humnoonni tikaa mootummaan leenji'an Xaaliyaanii galaniiru jedhame.